Kabajamtoota hordoftoota sagantaa Hope Channel Itoophiyaa nagaa waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Kun sagantaa qorannaa kitaaba qulqulluu karaa TV Hope Channel Itoophiyaa isiniif dhiyaatudha. Karaa natti aananii kan jiran Pastor Efreem Hambisaati. Isaanitti aananii kan jiran immoo Obbo Fiqaaduu Dinqiisaa. Isaanitti aananii kan jiran immoo Pastor Geetaachoo Biraasaati. Sagantaa keenya jalqabuudhaaf egaa heertuu yaadannoo dubbifannee kadhannaa godhanneetu itti fufna. Amma xumuraatti nu wajjin turaa isiniin jenna. Heertuu yaadannoo barumsa sanbataa keenya kanaaf qorannoo kitaaba qulqulluu kanaaf nu kenname Macaafa Iyyaasuu boqonnaa 1 lakkoofsa 7 nan dubbisaa. Pastor kadhannaa nu gootu sagantaa keenya itti fufna jechaadha. Cimii ija jabaadhus seera Museen garbichi koo si abboome hundumaa eeguudhaaf of eeggadhu. Iddoo dhaqxu hundumaatti wanti ati gootu akka wal si qixxaatutti isarraa gara mirgaatti yookiis gara bitaatti hin goorin. Tolee waaqayyoon galateeffannaa. Jaalala bara baraatiin kan nu jaallatte waaqa keenya gaarummaa keessa guddaa faraara kee isa baay'ee ijoollee keetiif yaa waaqayyo gooftaa haalati mijeessituuf wanta ati goote hundumtuu qulqulluuf qajeelaadha. Baay'ifnee gaarii goonee si galateeffannaa. Galanni maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin bara baraan siif haa ta'u. Amma gooftaa sagalee kee gooftaa qo'annoo macaafa qulqulluu waliin saba keenyaafis waldaa keefis addunyaafis kan ta'u yeroo waliin yaa waaqayyo maree goonu afurri kee nu gidduu ta'ee samaayiidhaa ergaa kee ergitee akka nutti dubbattu jaalala kee haa ta'u. Kanati dubbattuun immoo dubbiin kun akka nu qulleessuuf jireenya samaayiif akka nu qopheessu ayyaana keetti nu baay'isi. Yeroo keenyaaf itti darbi nu gargaari. Deebiteen dhuftaa mootummaa keetti nu qopheessi maqaa gooftaa keenyaa Yesuusiin ameen. Kabajamtoota dhaggeeffattootaa egaa qorannaa kitaaba qulqulluu keenya alanaa kwarterii ammaa macaafa Musee isa jalqabame sana kan itti fufsiisu garuu macaafa Iyyaasuu macaafa guddaa seenaa guddaa keessatti barachuu dandeenyu keessatti ilaalla. Macaafni kun itti fufa macaafa Museen saba waaqayyoo akkamittiin akka inni biyya abdachiifametti galchuudhaaf fuudhee ka'e. Erga fuudhee ka'e immoo rakkinoota qomqabaa baay'ee erga isa mudatee akka carraa ta'ee inni utuu itti hin galin waaqayyoo Iyyaasuu akka inni saba kana fuudhee gara fuula duraatti adeemsisuu fi carraa kennee fi Iyyaasuu file. Kanaaf macaafni Iyyaasuu gaa geggeessummaa Musee irraa gara Iyyaasuutti geggeessummaan saba Israa'el Musee irraa gara Iyyaasuutti ce'uusaa kan nutti argisiisu seenaa Israa'el keessatti seenaa guddaa akka inni ta'e seenaa cimaa akka inni ta'e ilaalla. Seenaan Iyyaasuun Museedhaa fi kan gargaarsa godhu isa jalatti kan guddate waa'ee Musee fi adeemsa lafa onaa kan beeku ture. Kanaaf Museen garbichi waaqayyoo wajjin waan waaqayyoo biraa fuudhee ittiin saba sana gaggeessaa ture. Yeroon isaa yeroo ga'u garuu waaqayyoo Musee harkaa geggeessummaa kana harka Iyyaasuutti akka inni kennuudhaa fi carraa isaaf akka inni laatetti ilaalla. Iyyaasuun humnaa fi qajeelfama gooftaasaa waaqayyoon jechaadha. Dhaloota haaraa ta'ee dhaloonni haaraan biyya Misrii ka'an sun Musee wajjin adeemaa kan turan sun yaada qajeelaa ta'ee fi yaada gaarii ta'e nama immoo Iyyaasuu wajjin deemsa isaanii akka isaan itti fufaniif nama waaqayyo ofiisaatii isa filee akka ta'eeti ilaalla. Seensa keessatti egaa abdiin waaqayyoo abbootii amantiitiif kenne inni Abrahaam irraa jalqabee biyya abdachiifame biyya kakuu sanatti Kana'aanitti hin galta jedhee waaqayyoo Abrahaamiif kakuu gale. Museettis dubbate. Karaa Musee immoo amma deemuu qaban adeemanii qomqaba baay'eentu jiru, gungummii baay'eentu jiru, haala ammaata baay'eentu jiru.
sana hundumaa danda'anii gara fuula duraatti adeemaa turan. Haa ta'uuti Museen akka carraa ta'ee Iyyaasuutti gaggeessummaa kana kennee Iyyaasuun saba sana fuudhee dhaloota haaraa wajjin namoota dhalatan iddoo sanatti karaa irratti namoota dhalatan wajjiniin adeemsa isaa akka inni itti fufee ilaalla. Egaa dhaggeeffattoota kaayyoon macaafa Iyyaasuu inni jalqabaa Israa'eliin biyya abdachiifametti galchuudha. Kuni Museedhaan jalqabe jenneerra. Museedhaan jalqabu malee kan biyya abdachiifame kanatti galchuudhaa fi carraa argate amma Iyyaasuudha jechaadha. Iyyaasuun biyya sana moo'ichaan akka isaan argatan gaggeessaa gaarii ta'ee Museerraa isa fuudhe kana itti fufa. Garuu rakkina guddaatu jira. Museen saba sanaa galaana diimaa ceesiseera. Galaana diimaa ce'aniiru. Yordaanos immoo fuula isaanii dura jira. Yordaanos baay'ee ulfaataadha. Akka galaana diimaatti ce'uun salphaan turre. Dhaloonni sun Yordaanosiin fuula isaanii dura kaa'aniitu adeemsa isaanii Iyyaasuu wajjiniin gara fuula duraatti adeemaa akka isaan turan. Iyyaasuus qonqabaa baay'een akka isa qabee rakkoon guguddaan akka isa mudate nu argisiisa. Kitaabni Iyyaasuu egaa baay'ee kitaaba bareedaa ta'ee fi qo'annoo kitaaba qulqulluu adeemsa lafa onaa keessatti isaan wal harkaa fuudhanii saba sana gaggeessan nuun illee har'a adeemsa isaanii sanarraa akkam goonee gara fuula duraatti jireenya bara baraatti galuu biyya nuuf qophaa'etti galuudhaaf maal gochuu akka qabnu illee kan nu yaadachiisu akka ta'e seensa kitaaba Iyyaasuu keessatti ilaalla. Inni biraan Iyyaasuun egaa Waaqayyoo waan Musee abdachiise waan Museef kakate isaafis darbee akka inni kakate akka inni saba sana gaggeessuudhaaf carraa argate nutti dubbata jechaadha. Seensi barumsaa macaafa Iyyaasuu gabaabamatti kana yoo jenne gara Paaster Geetaachoon yoo seensa kanarratti wanti itti dabaltan jira ta'e mee maal jettu waa'ee Iyyaasuu kana? Waaqayyoon gaarii goonee galateeffannaa. Yeroo gaariis kana nuuf kenne Waaqayyoof maqaan isaa galateeffamu. Akkuma barsiisaa Maanu'eel kaasuu yaalanii carraa lammaffaa kenname Iyyaasuuf. Carraa lammaffaa jechuun Museen saba Waaqayyoo biyya Misrii baasee Kaanaanitti akka galchuuf Waaqayyoo dura bu'aa godhee isa geggeessaa gammoojjii baay'ee keessatti isaa wajjin ture. Amma caafii Yordaanos gaanitti Museen saba kana achiin gahee dhaabbateera. Iyyaasuun immoo saba kana Yordaanosiin ceesisee lafuma sila Waaqayyoo saba kana waadaa gale akka inni dura bu'ee geggeessee achiin gahu Waaqayyoo Museen waan boqotee fi Iyyaasuu gara fuulduraatti fidee jechuudha. Kanaaf egaa carraan Museef Iyyaasuuf kenname kun carraa lammaffaa yookaan Musee lammaffaa Musee haaraa jechuu dandeenya Iyyaasuudhaani. Waaqayyoo kaayyoon Waaqayyoo ammas sabni Waaqayyoo biyya Kaanaanitti biyya Waaqayyoo isaan abdachiisetti galuudha. Saboonni kakuudhaan biyya Misrii ba'an baay'een isaanii gammoojjii keessatti dhumaniiru sababii abboomuu diduu isaaniini. Amma Iyyaasuun dhaloota haaraa ijoollota kan ta'an haaratti faati kan dhalatan waggaa 20ffaa keessa kan jiran kana fudhateetu carraa lammaffaa kana argatee saba kana gara fuulduraatti deemsisee iddoo Waaqayyo isaa abdachiise kana galchuudhaafiti Waaqayyo gara fuulduraatti isa fide jechuudha. Gara fuulduraatti fidiyyuu malee Iyyaasuun nama haaraa miti. Iyyaasuun jalqabumaa kaasee ijoollummaadhumaa kaasee hojii Waaqayyoo biyya Misrii keessa Waaqayyoo fi hojjechaa ture nama dhamdhame. Yeroo Waaqayyoo malalee guddaadhaan biyya Misrii saba Israa'eliin baasu argaa kan ture. Dabalees immoo yeroo Waaqayyoo galaana diimaa kana iddoo lamatti yookaan bakka lamatti hiree saba isaa ceesisuu ijaan argaa kan ture. Hojiif humna Waaqayyoo guddaa kana Musee jala deemee ilaalaa kan ture nama jabaa ture jedha macaafni qulqulluun. Haa ta'u iyyuu malee Iyyaasuun jalqabumaa kaasee maqaan isaa Iyyaasuu iyyuu hin turre. Maqaan isaa Awusee jedhama ture. Awusee jechuun immoo fayyina jechuudha jedha seera lakkoofsaa 13:8-16 immoo dubbiftanii Awusee jechuun fayyina jechuudha jedha.
Gara booddeetti maqaasaa Iyyaasuu jedhee kan moggaasee Musee ture jedha yeroo dubbiftan. Museen Iyyaasuu jedhee moggaasu Iyyaasuu jechuun egaa hiikkaan isaa fayyina yookaan Waaqayyoo in fayyisa yookaan immoo mo'icha hin kenna kan jedhu hiikkaa qabaa jedha. Jechumti Iyyaasuu jedhu kun immoo afaan warra Giriikotaan immoo maal jedhama? Iyesuus jedhama. Kanaaf egaa hiikkaa guddaa qabu maqaa isaa irraa kaasee hiikkaa guddaa kan qabu Waaqayyo kan itti fayyadamuudhaaf siluma leenjisee kaa'atee qopheessee kan ture nama guddaa nama jabaa yeroo Museen hojii guddaa hojjetu iddoo walgahii dhaallee dunkaana gara moggaatti bahee sabni Israa'el achitti akka qomoo isaaniitti wal baasaa dhaabbatanii sagadanii yeroo Museen gara iddoo walgahiitti deebi'u immoo dunkaana isaanii dhaabbatee kan eegaa ture dargaggummaa isaatiin Iyyaasuu ture amala loltummaallee kan of keessaa qabu ture Iyyaasuun jedha. Kanaaf egaa Iyyaasuun nama carraa lammaffaa Museedhaaf kenname inni immoo Musee harkaa fuudhee gara Waaqayyo saba isaa abdachiisetti geggeessuudhaaf dura boommaatti dhufuudhaaf carraa argate nama jabaa nama cimaa ta'uusaa argina. Kanaaf barumsa sanbataa keenya nuusa ammaa kana keessatti isuma barachaa turre nuusa sadaffaa kana keessatti isarraa fuudhee gara kanatti kan fide wal qabatee kan deemu ta'a jechuudha. Sababiin isaa inni sun waa'ee Musee taphisa Waaqayyo geggeessaa akka ture wallaansoo tamii keessaa akka darbaa ture Waaqayyo akkamitti isa gargaaraa ture sagalee Waaqayyo dhaggeeffatee Museen maal akka gochaa ture kan dubarsee darbee yommuu ta'u Museen Iyyaasuun immoo akkuma Musee kana akka inni cimee jabaatee abboommiif seera Waaqayyo keessaa utuu alan bahin utuu irraan gorin yoo jabaate Waaqayyo akka Musee geggeessaa ture akka isa geggeessu Waaqayyo waadaa kan galeef nama gara fuulduraatti dhufee carraa lammataa argatee saba kana galma Waaqayyo barbaadeen isaan ga'uudhaaf dhufe Iyyaasuu ta'uusaa argina jechaadha. Tole fayyaa ta'a Waaqayyo isin haa eebbisu paaster. Egaa adeemsi Iyyaasuu kanadha seensa kana keessatti paaster nu ibsaniiru beessa godhanii mala milkaa'inaa kan jedhu adeemsa Iyyaasuu keessatti egaa namni maaliin milkaa'uu barbaada nama hundumtuu milkaa'ina hin barbaada garuu namni hundumtuu immoo milkaa'u malli yookaan tooftaan ittiin milkaa'an maayinni kan jedhu namicha beekamaa tokkotu jira Benjaamin Zaandar namni jedhamu muuziqaa orkestiraadhaan nama barsiisu ture daree keessa seeneetu yeroo ta'e maal jedhaa barattoota hundumaa akka kaaseetu jajjabeesseetu barattoonni hundumti keessanii argattu jedheen aan qabxii olaanaadha qabxii guddaadha akka isaan argachuu danda'an isaan beeksise isaanitti hime garuu jalqaba semisteera keessaa torban lamaan isa jalqabaa keessa xalaa wayii akka isaan barreessan itti hime yeroo waa'ee xalaa kanaa kaasu xalaan kun yookiin immoo argachuu dhumti mataansaa carraa ittiin jiraachuuti malee kan eegamu mitii ittiin jira. Carraa ittiin jiraachuuti jedha. Amma gaa gara jalqabaatti kaaseera. Nama hundumtuu milkaa'ina barbaada. Milkaa'ina keessa immoo maaltu jira? Hojiitu jira, sochiitu jira. Namni waa sochootu isarra jira. Waan ta'e amma ta'e adeemutu isarra jira. Barattoota kana kakaasuudhaaf amma barsiisaan kuni haamilee isaanii kakaasee jabaatanii hojjetanii barattoonni hundumtuu arganna jedhanii hojjechuun akka isaanirra jiru kakaase. Garuu irratti namni argachuu danda'u nama sirriitti hojjete, nama qo'ate, nama shaakale. Kanarraati maal ilaallaa? Nuunillee carraa fayyinaa arganne. Iyyaasuudhaan carraa lammaffaa jennee kaafneerra nuunis har'a fayyinni keenya carraa lammata nuu kennameedha. Saba Israa'eliifis lammata kenname carraan inni jalqabaa Museen isaaniin fuudhee ka'ee biyya Misir keessaa biyya gabrummaati haala rakkisaa keessaa haala baay'ee jibbaachisaa ta'e keessaa isaan fuudhee ka'eetu karaa irratti gungummii waca fincila garaagaraa argisiisaa turanii sabi sun baay'ee Waaqayyoon gaddisiisanii Waaqayyoon gaddisiisuu isaanii irraan immoo Waaqayyotti dallane akka sabi sun iddoo yaadame sana hin geenye namoonni karaatti dhalatanii fi Iyyaasuun fa'aa qofti Iyyaasuuf Kaaleeb akka isaan carraa lammataa kenname sana warra duraa keessaa warra dura
ka'e keessaatti carraa argatanii akka isaan gara fuula duraatti adeeman saba sana adeemsisanii biyya jedhame sana akka isaan arganii fi namoota carraa argatanidha. Kanaaf egaa kitaabni Iyyaasuu waa'ee waan haaraa ta'e wayiiti kan inni nu hubachiisu. Waan haaraa ta'e wayii dhaloota haaraa wajjin wanta ta'uu danda'u wayii Museen waggaa 40 jenneerraa waggaa 40 guutuu seenaa ulfaataa ta'e dabarse. Seenaan Musee siluma ulfaataadha. Seenaa ulfaataa ta'e dabarse. Haala rakkinaa dabarse. Guungummii firaaf alagaa dabarse. Namoonni baay'een warrumti isaa wajjin ka'an isarratti guungumaa, isarratti wacaa, waan inni hojjetutti gufuu ta'a. Akka inni milkoofnee fi irratti guungumaa, irratti guungumsiisaa turan. Kanaaf har'allee maaltu jira? Namni milkaa'ina isa dhugaa bira ga'uudhaaf maal gochuu qaba? Hamma danda'e carraaqii tattaaffii gochuun akka isarra jiru macaafa Iyyaasuu irraa baranna. Egaa Iyyaasuun Musee hirkaa gaggeessummaa fuudhe kana lafa onaa kana keessatti isa Museen isa barsiise, Musee wajjin tureera jenneerra waan ta'eef shaakala qaba. Museen immoo gaafa hojii isaatti dabarsee isa kennuuf jedhu cimi jabaadhu jedhee sila seensa keessatti eertuu yaadannoo irratti kan dubbifanne jabaadhu cimi seera Waaqayyo Musee garbicha koo isan gorse irraati bitaatti yookaan immoo mirgatti hin goriin fuuluma duratti qajeeli adeemi jedhee akka inni Iyyaasuu jajjabeesse kutaa sana keessatti immoo ilaalla. Egaa akkaataa Waaqayyo jireenya Israa'el keessatti boqonnaa haaraatti akka isaan deeman galan kan inni isaan taasise carraa karaa Musee duraan isaanii kenname guungummiidhaanii haala garagaraatiin fincilaan carraa sana dhabaniiru ammas deebi'anii tattaaffiidhaan Waaqayyoof abboomamuudhaan waan Waaqayyo jedhe dhaga'uudhaan carraa lammaffaa akka isaan argachuu danda'an immoo itti hime karaa Iyyaasuu. Kanadha kan nuyi mala milkaa'inaa kan jedhu jalatti immoo kan nuyi ilaallu. Mee Musee haaraa kan jedhu kutaa itti aananii jiranii wajjiniin hime paaster yaada irratti nuu kennitu. Waa'ee barsiisaa kana yommuu ilaallu barsiisaan muuziqaa kuni barattoota hundumaa amilee isaanii kakaasuudhaaf hundumti keessan argattuu jedheetu amilee isaaniitti hore. Yommuu amilee isaaniitti horee jedhu aan kun immoo calluma jedhee utuu hin ta'in hojii hojjetamutu jira kan inni argamuu danda'u. Kan inni jedhe egaa namni hundumtinuu guyyaa jalqabaa argachuun narra jira jedhee gama isaatiin hojii barbaachisu hojjetee akka inni argatuuf kan inni amilee isaanii kakaasee jedha barumsa sanbataa keenya. Haa ta'u iyyuu malee simisteera jalqabaa torban lamaan jalqabaa keessatti ulaagaalee ittiin xalayaan barreeffamu isaan barsiise barsiisaan kun. Xalayaan akka itti barreeffamu akkamitti akka qabu isaan barsiisee jedha. Erga barsiisee booddee xalayaan kun kutaa keessatti barreeffama. Xalayaan kutaa keessatti barreeffamu kun ulaagaalee sila barsiisaan kun torban lamaan keessatti isaan barsiise akkamitti akka barreeffamu, introdaakshiniin isaa maal akka ta'e, gidduun isaa maal akka ta'e, dhumni isaa maal akka ta'e tokko lama jedhee barsiiseera. Gaafa dhumarratti garuu maal godhaa xalayaan kun kutaa keessatti waan barreeffamuu fi nama ulaagaalee inni barsiisan eegetu aannis ni jalqaba jedhe sana argachuu danda'a akka danda'uti nuuf kaa'e jechuudha barumsa sanbataa keenya. Kanarraa maal baranna egaa karoora fayyinaa akkamittiin fayyina biraa akka geenyu akkamittiin jireenya bara baraa argachuu akka dandeenyu Waaqayyo tokko lama nutti himeera. Namni hundumtinuu immoo karoorri Waaqayyoo maal akka ta'u barbaada? Akka inni fayyu barbaada. Akka inni mootummaa Waaqayyoo bira argatu barbaada. Kanaaf namni mootummaa Waaqayyoo argachuudhaaf karoora Waaqayyoo bira ga'uudhaaf abboommiidhaa fi qajeelfama Waaqayyoo kenneef keessa deddeebi'ee deemuutu irra jira. Sanaan eegu taanaanii keessaa bahee jennaanii hin gufate yookaan immoo carraa sana argachuu dhabuutu jira jechuudha akkuma namichi kun kaa'e. Waa'ee gara Musee haaraatti yommuu dhufnu akkuma sila seensa keessatti kaasaa turre Waaqayyo Musee fayyadamee saba garbummaadhaaf waggaa 400 biyya Misir keessa turan harka Museetiin baaseera Waaqayyo. Yeroo biyya garbummaa kana harka Museen baasu saba kana Waaqayyo maa inni biyya aannaniif damma yaasu biyya Kanaanitti galtuu jedhee abdii kenneef. Karaa muraasa ture karaa isaan deeman. Sababii guungummii isaaniif garuu karaan sun dheeratee waggaa 40 naanna'an jedhamiti
waggaa 40 gammoojjii keessa naanna'anii jedha. Naanna'an iyyuu malee waaqayyo malallee guddaadhaan hojii gurguddaadhaan saba kana geggeessaa akka inni ture duumessaan abiddaan geggeessaa akka inni ture yeroo isaan bishaan barbaadan bishaan yeroo isaan nyaata barbaadan maannaa waaqarraa harcaasee waaqayyo sooraa akka isaan ture lammata immoo ammas humna guddaadhaan galaana diimaa fuula isaanii dura ture iddoo lamatti ceesaa akka ture harka Museetiin waaqayyo fayyadamee hojii gurguddaa hojjechaa akka ture Musee jalqabaa yookaan immoo Musee isa duraatiin jechaadha. Hojjechaa akka ture deemee qarqara Yordaanos ga'ee Museenii achi utuu achi hin ce'inii akka inni boqotee argina. Musee haaraan kun egaa Musee haaraa jechuun Iyyaasuu jechuudha. Iyyaasuun lafa Museen dhaabee kaaseetu ammas hojiidhuma Museen hojjechaa ture. Waamichi isaanii tokko galmi isaanii tokko karoorri waaqayyoo isaaniitti kennu yookaan qajeelfamni waaqayyoo isaaniitti kennu lachuu isaaniif tokko ture. Amma garuu Iyyaasuutu gara fuulduraatti dhufeetu Musee haaraatu saba kana Yordaanoo qarqaraa kaasee ceesisee lafa waaqayyoo barbaade yookaan immoo iddoo waaqayyotti geessuudhaaf karoorsee kan geggeessuudhaaf waamamee Iyyaasuu ture. Sababiin isaa Musee haaraa kan inni jedhamee fi lafa Museen dhaabee kaaseetu hojii Museen hojjete. Lafa Museen saba waaqayyoo ittiin gahuudhaaf ka'eetu ittiin gahuudhaaf kan waamame Musee haaraa ta'ee Iyyaasuun gara fuulduraatti dhufuusaa argina. Haa ta'u iyyuu malee wal'aansoo Museen qabaa ture. Qomqaba Museen qabaa ture ammas Iyyaasuu akka inni eeggachaa jiru barumsa mataa keenya gaddaa keessatti nuuf ka'a. Sababiin isaa sabni kun saba guungumuudha. Sabni kun saba waaqayyoo irraa al tokko galagalee al tokko waa waaqayyo jedhee dhageenya jedhee gara waaqayyootti dhufee immoo booddee immoo deebi'uudha. Saba kana geggeesse saba mataa jabaa kana saba boqu jabeessa kana fuudhee gara fuulduraatti deemee Yordaanosiin ceesisee ganaa gimbiyyee erkuu kana amantiidhaan cabsanii darbanii Kaanaanitti akka isaan ganiif waaqayyo Museetti fayyadamee gara fuulduraatti kan fide Museen maannoo Iyyaasuun Musee haaraa jedhamee kan inni waamamee fi hojii Museen irraa dhaabirraa kaasee gara fuulduraatti waaqayyo geggeessuudhaaf carraan nama kenname waan ta'eef jechuu barbaade. Fayyataa waaqayyo isin haa eebbisu paaster boof qaaduun kana irratti yoo yaada gabaabaa qabaattan utuu kutaatti haanu ce'in dura jechuudha. Akkuma amma dubbatame namootatu fuuldura ba'a malee waaqayyo baroota hundumaa keessatti hojiinsaa karaa namootaa akka gaggeeffamuuf carraa namootaaf kennaa ture. Kanaaf isaan duuba ta'ee garuu ergama guddaa kennaa fi kan isaan gaggeessaa ture gooftaa Yesuus ofiisaa akka ta'e kanarraa baranna jechuudha. Yommuu Museen lafa onaa keessatti sabni Israa'el bishaan dheebotan kattaa rukutee bishaan achi keessaa yommuu isaaniif lola'ee kattaan suni gooftaa Yesuus ture. Isaan dura kan deemu saba sana kan dura deemaa kan ture gooftaa Yesuus qofaa ta'a akka inni ta'e kanarraa barumsa kanarraa arganna jechuudha. Kanaafuu hoogganaan waldaa kiristaanaa biyya lafaatti illee irraa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akka ta'e daawwattoonni keenya sirriitti akka isin hubattan barbaan kan waldaa isaa gaggeessu waaqayyo waaqa jiraataadha. Namni bakka bu'ee hojii waaqayyo itti kenne hojjeta malee waldaan kan gaggeeffamu waaqayyoon akka ta'edha. Mee paaster maal jettu waa'ee ce'aa qabadhaa hiraa tajaajilaa jedheetu kaa'e. Kanarratti maal wanti jettan hime? Baay'ee gaariidha. Ammas kunis dhoksaa guddaa of keessaa qaba. Akkuma sila kaasaa turre dirqamni yookaan waamichi Iyyaasuuf kenname ammas saba sana ceesisee iddoo waaqayyo barbaadetti galchuudhaa jenneerra miti. Saba kana achiin gahuudhaaf immoo wantolee keessa darbu baay'eetu jira Iyyaasuun. Wantolee keessa darbu kana hundumaa keessatti immoo waaqayyo abdii kenneeraaf. Ati cimii jabaadhu hin sodaatin hin nahin. Ani akkuma garbicha koo Musee wajjin ture si wajjinan taa'attiin jedhe miti. Si wajjinan taa'attiin jedhe. Amma gaa ce'uudhaafis lolanii mo'achuudhaafis qabatanii hiruudhaafis tajaajila kennuudhaafis qajeelfamni kun qajeelfama waaqayyo biraa isaaf kennamuudha irraan kan baate Iyyaasuun ofiisaatiin waan godhu tokko illee akka inni hin qabne argina. Kanaaf egaa kan isaan ce'anii ganaa galaana Yordaanos guddaa sodaachisaa amma gamaa gamana guutee kan jiru yeroon sun yeroo birraadha akka jedhamutti yaadi tokko akka dubbatamutti bishaanni kun guutee gamaa gamana qabatee ciisee jira. Ulfaataa ture ce'uunsaa sodaa guddaa ture. Kanaaf waaqayyo garuu abdii kenneeraaf
ani akkuma Musee wajjinan ta'e si wajjinan ta'an inni jedhu suni Yordaanosiin hin sodaatin akkuman galaana diimaa sana harka Museetiin garaagarumatti iddoo lamatti keenyan godhee dhaabee ceesisanis hin ceesaa kan jedhu ergaa of keessaa qaba. Akka Musee wajjin ture jedhu inni kuni Iyyaasuu wajjinis ta'e Waaqayyo akkuma Musee galaana diimaa ceesee Iyyaasuus Yordaanosiin harka isaatiin ceesisuudhaaf Waaqayyo isaa wajjin jiruu isaa argina jechaadha. Kanaaf egaa kan isaan ce'an Yordaanosiin ce'uutu irra jiraata. Wal'aansoo lafa onaa ganaa isaan fuuldura jiru hundumaa kutanii kee darbuutu irra jiraata. Kana booddee dhaqanii Kaanaaniin immoo iddoo Waaqayyo immoo qabachuutu irra jiraata. Erga qabatanii booddee immoo akka gosa gosaatti qomoo saba Israa'el hundumaaf hiranii sabni sun iddoo sana akka inni jiraatuuf akka Waaqayyo isaa abdachiisetti akka inni jiraatuu fi gahee kana raawwachuutu irra jira. Iyyaasuun erga hiratanii booddee immoo tajaajiluutu jira. Tajaajilli kun ganamumaa kaasee Waaqayyoo ilmaan namaatiif kan kennamedha. Eessaa kaasee Eden keessaa kaasee. Yeroo Addaamii fi waan hin uume Waaqayyo Eden gannatti keessa kaa'edha miti. Erga kaa'e booddee maal godhee jannata kana keessa maal gootuedha? In tajaajiltuun kunuunsituedha. In hojjettuedha miti. Waan isin barbaachisu garuu achuma keessa jiraa'edha. Akkuma kana sabni Waaqayyoo gara Kanaanitti deemu kun Kanaanii erga qabatee booddee waan isaaf barbaachisu jireenyi isaaf barbaachisu lafti kun waan hundumaa kan biqilchu waan hundumaa kan kennu waan ta'eef biyya aannaniif damma yaasu jechuun akkuma jedhamee aannantu lafa keessaa burqatu hin ta'in dammatu lafa keessaa burqatu hin ta'in waan barbaachisu hundumaa kennuu danda'a. Lafa Waaqayyo eebbisee saba kanaaf kenne waan ta'eef wanti isaanitti hidhatu tokko illee waan hin jirreef erga lafa sana kunuunsanii biqilaa irraa argatanii waan lafti kun baasu hundumaa argatanii booddee immoo iddoo aarsaa Waaqayyoof qopheessanii illee Waaqayyoof tajaajila akka isaan kennanii Waaqayyo qajeelfama isaaniif kenneedha. Kanaaf ce'anii qabachuun dhaqanichi immoo tajaajiluun karaa Iyyaasuu saba sanaaf Waaqayyo abdii kenne waan ta'eef Waaqayyo ammayyuu saba sana immoo iddoo sanaan ga'uudhaaf kakuu Museef raawwate Iyyaasuu wajjiniin bakkaan ga'uudhaaf isaan duukaa jiraachuu isaa hubanne. Tole fayyataa paaster Waaqayyo sana eebbisu. Amma immoo dhaloota abdii akkuma kana cimi jedhee dhalootuma abdii sana jalatti immoo cimuun akka barbaachisu immoo dubbate. Kunis sagalee Waaqayyooti. Iyyaasuun mee Iyyaasuu boqonnaa 1 lakkoofsa 2-3 yoo dubbisne akkas jedha. Museen garbichi Waaqayyoo erga du'ee booda Waaqayyo kunoo Iyyaasuu ilma Nuun gargaartuu Musee dubbate. Inni Museen garbicha koo du'eera. Egaa amma atii fi sabni kun hundinuu ka'aatii laga Yordaanos kana ce'aatii gara biyya isa ani saba Israa'eliif kenne sana dhaqaa jedheetu itti dubbate. Mee gooftaan lafa sana akka isaaniif kennu Iyyaasuutti himeera. Iyyaasuutti muunsaa sun immoo gama biraatiin inni dursee kenneeraa fi mee maal fakkaata obbo Fiqaaduun kanarratti yaada nuu kennitu. Waaqayyoo Iyyaasuutiin maal jedhee Musee wajjin kan ture ani si wajjinis nan jedha jedhee akka abdii isaaf kenne asirratti argina. Dhaloonni abdii jechuun kuni sabni Israa'el waggaa 430 lafa onaa keessa naanna'aa turanii yeroo kana Museen isaan gaggeessaa ture. Waggaa hamma kana Waaqayyo wajjin otoo deemanii waggaa hamma kana otoo Waaqayyo isaan gaggeessu waggaa hamma kana otoo Waaqayyo dinqii garaa garaa isaanii wajjin hojjetu dhumni isaanii baay'ee dhuma nama gaddisiisaa ture. Mata jabinaan raawwatame. Kanaaf Waaqayyo immoo carraa biraa namaaf kenna. Carraa lammaffaa kan jedhamu namaaf kenna. Ammas araarri Waaqayyoo as keessatti kan hubachuu qabnu baay'ee guddaa akka inni ta'e sammuu keenyaa ol akka hin ta'e. Daawit yommuu waa'ee araara Waaqayyoo kana ibsuu barbaadu hamma bantii Waaqaa kanaa jedhe waan ittiin ibsu yommuu dhabu jechuudha. Garuu araarri Waaqayyoo isaa oliyyuu hin ta'a. Araarri Waaqayyoo kun isaanii wajjin ture. Ammas carraa biraa kennameefi. Carraan kun abdii dhaloota haaraa inni jedhamu kun sabni warri kaan warri mataa jabaatan lafa onaa keessatti hafanii warri karaa irratti dhalatan immoo Waaqayyo carraa biraa karaa Iyyaasuu carraa akka inni kenneefi. Iyyaasuun immoo saba kana akka inni gara biyya sanatti galche wal'aansoo guddaa keessa darbee gargaarsa Waaqayyootiin
gara biyya sanaatti akka ceesise gara biyya sanaatti akka galche asirraa hubanna jechuudha. Fayyataa Waaqayyo sinaa eebbisu Bufqaaduu. Egaa sabi Israa'elii ammayyuu adeemsa isaa karaarra godhatee jira. Adeemsi isaa hin xumuramne. Musee wajjin akkuma deemaa turan ammoo Iyyaasuu wajjin deemsa isaanii itti fufaa jiru. Adeemsi isaanii kun egaa amma dhuma iddoo abdachiifame sana ga'uutti kan itti fufu akka inni ta'eeti. Kanarraa ammoo ilaallaa milkaa'uu fi wanti hojjetan wal namaaf qixxaachuu kan jedhu Paaster Efreem mata duree kana jalatti beeysa gootanii ibsatti nuu kennitu. Milkaa'uu dhumtiyyuu maa'inni nama akkamittiin wanti inni hojjetu wal namaaf qixxaata. Namni milkaa'e waan inni hojjetu wal qixxaatee fi ayyaana dachaadha jechaadha kun. Mee kanarratti ibsatti nuu kenna. Baay'ee bareedaadha yaadii kaa ture kitaaba keenya macaafa Iyyaasuu ilaalchisee waa'ee seenaa Iyyaasuu fi garbicha Waaqayyoo Musee ilaalchisee ammaatti kan ilaalaa jirru bu'uura Waaqayyoo ijoollee isaa yookiin garboota isaa akkamittiin akka inni hojii isaa guddaatti kenne ajaja isaa kana eeganii immoo wanta Waaqayyoo isaanitti kenne kana galmaan ga'uu akka danda'ani ajajaaf qajeelfamatti kennee ture. Akkuma Museetti jabaadhu ani si wajjinan ta'a. Gara ati dhaqxu hundumaatti sin geggeessaa jedhee akkuma waadaa galee fi qajeelfama sana utuu hin jijjiirin ituu toorarraan kaatiin Museen bara itti ijoollee Israa'eliin geggeessaa ture hundumaa keessatti gara dhumaatti dulumatti gaafa inni dhufu Waaqayyo gooftaan nama haaraa yookiin nama biraa kaasuu akka barbaade. Deebi'ee Museen nama afuraan geggeeffamu waan ta'eef ani kanaa booddee dadhabeera anis dulloomeera gaafa jedhu yeroo isaa waan beekuuf Waaqayyos waan isatti hime sana afuraan waan of sakattaa deemuu fi saba kana kan geggeessu kan wajjin lafa abdiif isaaniif kenname biyya kakuu sanatti kan isaan galchu nama isaan barbaachisa gaafa jedhe Waaqayyo gooftaan qajeelfamuu ittiin isa geggeessaa ture sanaanii Iyyaasuu waamee akka inni fuula sabaa dura dhaabee akka inni dibu godhe. Eega dibee booddee gorsa tokkotti mee Museen isuma Waaqayyotti dubbate sanatti maal jedhe wanti hundumtinuu akka wal siif qixxaatuuf waan hojjettu hundumaatti akka nama milkaa'inaan yookiin boojuudhaan jiraatutti yookiin adeemutti Waaqayyoof abboomami cimii jabaadhu gara bitaattis gara mirgaattis hin gorin seerri macaafa kanaa afaan kee keessaa hin ba'inii inni qajeelfama siifa ta'u akkuma Musee garbicha koo geggeesse isiinis nan geggeessaa kan jedhe Waaqayyo gaafa itti dubbatu qajeelfama kana fuudhee egaa Museen itti gaafatamummaa kana ba'uudhaa fi amanamummaadhaan itti adeeme. Waan godhu hundumaa keessatti sabarraa adda ba'ellee yeroo inni dhaqee jilbeenfatee maal gochuun irra jira jedhee yeroo inni fuula Waaqa duratti gombifamee Waaqa isa hundumaa danda'uuf isa geggeessuuf galata galcheesaa booddee immoo maal akka inni godhu boqonnaa tanu keessatti adeemmi adeemu hundumaa keessatti tarkaanfiinsaa hundumtu Waaqayyoon wajjin waan ta'eef Waaqayyoon gaafatee eega jedhee booddee kana godhi jedhee Waaqayyo qajeelfama kennaafii ture. Kanaaf amma milkaa'inni kun attamittiin akka namni galma ga'u nama godha yoo jenne akka sagalee dubbii Waaqayyootti abboomamuudha. Ciminni inni jedhee utuu hin raafamin waan Waaqayyo isatti hime kana mogoleensaa amantiidhaan jabaatee jireenyi isaa Waaqayyoon amanuudhaan kanatti akka hin adeemudha. Inni guddaan abboomamuudha jechuudha. Qajeelfama sana dhaggeeffachuudha. Abdii dhalootaa isa jedhu keessatti wanti kaa'ame amma jira. Museen egaa itti gaafatamummaa kana Iyyaasuutti kenneera. Iyyaasuun eega fuudhee booddee immoo dhaloota haaraa fudhatee ka'e. Kitaabni keenya akka dhugaanuuf bahutti adeemanii dhufanii qarqara galaana Yordaanos gaafa ga'anii Museen gaadduu yookiin basaastota gara
Kaanaanitti akka erge kitaabni qulqulluun keenya dhugaa ba'a asirraati. Halkan 40 guyyaa 40 dhaqanii eega haala magaalattiin itti jirtu keessumaa biyya sana dhaaluudhaaf Kaanaaniin dhaaluudhaaf kan gufuutti ta'u masaraa Yerikoodha waan ta'eef masaraa Yerikoo immoo ijaarsi isaa baay'ee cimaadhaa fi loltoota baay'eetiin kan marfame. Mootummaan biyya sana irratti xiyyeeffatee loltoota jajjaboo meeshaa ciccimaatiin hidhachiisee leenjisee iddoo sana akka isaan eegan kan ta'e saabateef Kaanaaniin dhaaluudhaaf sun gufuu ta'a kan jedhu basaastuu gara nama 12 akka lakkaa'ee erga gosa isaaniitti kitaabni keenya dhugaa ba'a asirraati. Eega halkan 40 guyyaa 40 basaasanii deebi'anii booddee gabaasa fuudhanii dhufan. Biyyi sun biyya coomaa biqiloota adda addaa kan qabu fayyummaa namaatiif qilleensi isaa lafti isaa waan hundumaa kennuudhaaf akka mijataa ta'e. Darbee immoo namoonni iddoo sana jiran cimoo akka ta'an gabaasa kana fuudhanii dhufanii keessumaa ija mukeetii adda addaa biyya sanaallee ciranii gurmuu isaaniitti baatanii fidanii tuuta Israa'el gidduutti akka lafaan aan dubbata. Iji mukeetii biyya sanaa kana fakkaata. Baay'ee miidhagaadha. Akkuma dubbatamee isa Waaqayyo nutti himeen ol yookiin isa gurra keenyaan dhageenya caalaa ija keenyaan argine kan jedhu gabaasi gaafa ga'u uummanni baay'ee gammade. Garuu jedhan namoonni 10. Egaa kana fakkaata. Garuu maal godhaa nuyi dhaaluu hin dandeenyu. Nuyi fuula isaanii irratti akka quruphisaati. Baay'ee ciccimoodha. Nuyi sana lollee mo'achuun biyya sana qabachuun baay'ee ulfaataadha nuufi hin dandeenyu gaafa jedhanii hoduu gaddisiisaa kana hoduu kufaatii gaafa dubbatanii gurmuun saba sanaa baay'ee gaddee darbee Museen baay'ee gaddeetu Waaqayyoon gaafate. Gungummiin hin ta'e Waaqayyoon gaafa gaafatu egaa Waaqayyo harka isaarraa deeffate. Iyyaasuu fi Kaaleeb isaan keessaa dhuguma akkasiin jettan sirriidha garuu Waaqayyo nu wajjin jira waan ta'eef lollee hin mo'annaa irbaata nuuf ta'u gaafa jedhan isaanii irratti dhagaa guuruu jalqaban. Isaa booddee Museen dhaloota sana keessaa abbootii walitti dabalee umuriin isaanii waggaa 20 ol kan ta'e adda baasee 20 gadi immoo gar tokkotti akka qoodu dubbate. Museef Kaaleebi warra dhaloota haaraa kanaa wajjin akka qoodaman ta'e. Warri sun immoo egaa jedhan boqonnaa taanutti Waaqayyo gaafa harkarraa deebisu. Egaa biyya keessanitti deebi'aa isa barbaaddan biyya Misir isa hawwitan sana isa dharraatan sanatti achi deebi'aa ga'anii hojii keessan keessaa harka koo fudhadheeraa gaafa jedhu meeshaa lolaa qopheeffatanii akka nama qalbii jijjiirrachuu ta'anii immoo deebi'anii egaa Waaqayyoon wajjin ta'an kana gaafa jedhan sila hafuuraan hin diddanii isa Waaqayyo isiniin jedhe abboomamuudhaan Waaqayyo akka isinii wajjin ta'u balbala isinii banee ture carraa sanatti waan hin fayyadamneef amma garuu ani harka koo keessaa fudheera diinni keessanii sin fixa gaafa jedhu deebi'ee dha'icha gurguddaatiin akka dhuman dubbata. Dhaloota haaraa kana fudhatee egaa Iyyaasuun luboonni kakuu Waaqayyoo eeguudhaaf jedhanii abboommi Waaqayyootiin geggeeffamanii taabota bidiruu kakuu Waaqayyoo baatanii galaana sana akka ce'an biyya sana akka dhaalan dubbata saabateef dhaloota abdiinni jedhame egaa isa Museen Iyyaasuutti kennee Iyyaasuun immoo harkaa fuudhee dhaloota waggaa 20 gadiif isaa dabalatee dhaloota abdiidhaaf ta'u fudhatee akka biyya sana galee sagaleen Waaqayyoo dhugaanuuf baaqwannaa kana keessatti saabatee fi dhaloota abdiiti. Har'a gaa dhaloota abdii kan jedhu immoo gara keenyatti yeroo deebinu maalidha? Wanti nuyi isaanirraa barru maayin? Har'a Waaqayyootti gaatamummaa guddaa nutti kenneera. Nus Kiristoos Yesuusiin dhiiga isaatiin fayyine Waaqayyo bakka nu buuse bara booddee kana keessatti akka dhaloota haaraatti nu immoo fuula dura dhufneerra. Maaltu nurraa barbaachisa? Amanamummaa, qullaa'ummaa, Waaqayyoof abboomamuu, isa Waaqayyo nutti hime sana fudhannee maal jedha Ibroota boqonnaa 4:1-2 dhaggeeffattoonni keenya achumaan akka dubbifatan isaan jajjabeessina. Wangeelli akkuma isaanitti lallabame nutti lallabameera jedha Phaawulos gara warra Ibrootaatti. Isaanitti lallabameera. Maayin biyya sana galanii akka dhaalan abdiin isaanii kennameera. Garuu amanamummaa dhabuudhaanitu Waaqayyo biyya sana akka isaaniin galle godhe dha'icha adda addaatiin badan. Nu immoo har'a isaanirraa maal baruu dandeenya kan jedhu ajaji nuuf kenname Waaqayyo Kaanaan samaa hin galtu jedhee abdii yeroo nuuf kennee jiru
Nu immoo Kiristoosiif dhuga baatota sababa ta'ee fi dhugaa kana fudhannee gara fuulduraatti tarkaanfachuurraan kan hafe gara booddee akka hin deebine. Amantiin kiristaanummaa gara fuulduraatti malee booddee miti. Gammachuuf waaqayyoof galataaf waaqayyoof abboomamuu malee gongommii miti. Isa waaqayyo namaaf kenne kana amantii dhugaa sana of keessatti doomsanii waan biraa of keessa kaa'uun dhahicha waan ta'eef ragaan keenya kitaaba qulqulluu qo'annaa keenya walumaa qabatee hidhaansaa kana fakkaata. Tole paaster waaqayyo isin haa eebbisu fayyaa ta'a. Akkuma amma dubbatame Iyyaasuu boqonnaa 1:7 irraa waaqayyo Iyyaasuuf ajaja yommuu kennu argina. Ajaji suni maa inni cimi jabaadhu ija jabaadhu seera Musee garbicha waaqayyoof kenname sana hunduma isaa eegi. Macaafni seeraa kun afaan kee keessaa hin ba'iin jedhee yommuu itti dubbatu argina. Kuni maa inni milkaa'inaaf seera wal bukkee qabnee yommuu ilaallu namni tokko akkamitti milkaa'uu danda'a? Namni tokko akkamitti galma ga'uu danda'a? Iyyaasuun saba dirqama yookiis immoo itti gaafatama guddaa Musee irraa fuudhee saba kana gara biyya Kana'aan gara biyya aannaniif damma yaasutti galchuudhaafi maal gochuutu isa barbaachisa? Ajaja waaqayyoo kana fudhachuutu isa barbaachisa. Akkaataa waaqayyo isa ajajetti deemuutu isa barbaachisa. Iyyaasuun yoo milkaa'uu barbaade abboommii waaqayyoo eeguutu isa barbaachisa jechuudha. Har'a kaayyoon milkaa'ina dhoksaan milkaa'inaa maal yoo jenne abboommii waaqayyoo eeguu waaqayyoof ajajamuudha. Akka waaqayyo jedhetti akka waaqayyo gorsetti akka waaqayyo nu barsiisetti yoo deemne milkaa'ina arganna. Milkaa'ina jiruu arganna. Milkaa'ina hojii keenya jiruuf jireenya keenya isa biyya lafaa kanarra jiraannutti illee milkaa'ina hojiif waaqayyoof illee jalqaba waaqayyoof abboomamuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf waa'ee seera wajjin wal qabsiisee seerri akka hin barbaachisnetti namoonni baay'een nuti ayyaana waaqayyootiin fayyine seera eeguun hin barbaachisu jedhu. Seerriif ayyaanni wanta walirraa adda ba'an miti. Wanta wal tumsani malee. Lamaan isaaniiyyuu wanta wal deeggaran malee wanta wal diigan yookiis immoo wal morman miti. Nuyi fayyineerra fayyinni keenya fannoo qaraaniyoon irratti nu mirkanaa'eera. Ayyaana gooftaa Yesuus Kiristoosiin fayyinni keenya nu mirkanaa'eera. Namni fayye immoo seera eega. Namni fayyee wanta fayyisaansaa isa ajaje eega. Kanaaf seerri waaqayyoo har'a barbaachisaadha. Waaqayyoof abboomuun barbaachisaadha. Kanaaf dhoksaan milkaa'inaa waaqayyoof ajajamuu waaqayyoof abboomamuu isa jedhu barumsi keenya jala mureen itti hima jechuudha. Fayyaa ta'a waaqayyo isin haa eebbisu. Egaa kutaa kana goolabuudhaa fi abdii fi akeekkachiisa waaqayyoo saba isaatiif kenne keessaa inni guddaa fi kiristaanonni baay'een akkasuma immoo hordoftoonni keenya illee kan nu hordofuu qaban kan nurraa kana dhaga'uu fi itti jiraachuu qaban waaqayyo akkanatti biyya lafaa jaallateera tokkicha ilma isaa amma kennutti isatti kan amane hundinuu akka hin banneef jireenya bara baraa haa qabaatuuf malee kan jedhu Ingilee Yohaannis 3:16 jiru gooftaan jaalala nutti argisiisee jaalala isaa kanaan immoo nu jiraachisee du'a jalaa jireenyatti nu fide jecha nuun gatii baasne hin qabnu waan goone hin qabnu tola ofii keenyaa tokkollee wanta keessatti hirmaanne hin qabnu akkasumatti nu jaallate jireenya bara baraa akka argannuuf akka inni nu godhe carraa kana nu kenne nutti dubbata. Amantiin egaa qajeelfama dhugaa qabachuun akka sarra jiru qajeelfama waaqayyoo wajjin deemuun akka sarra jiru irraa baranna kutaa kana keessatti. Paaster yoo yaanni xumuraa wanti itti dabaltan jiraate itti dabaltaniitu goolamna. Waaqayyoon gaarii goonee galateeffannaa. Waaqayyo ammas karaa adda addaa ergaa adda addaatiin waan baay'ee nu barsiisaa jiraachuu isaati kan nu argaa jirru. Waa'ee milkaa'insaa irratti yeroo ilaallu milkaa'uu jechuun waanuma yaadde sana bira geessee harkaan qabachuu duwwaa jechuu miti. Sarara iddoo sanatti geessu keessa deddeebi'aa yoo jiraatte milkaa'uudhaaf deemaa jiraachuu kee argita jechuudha. Kanaaf akkuma obboloonni kaasaa turanii Waaqayyoo
karaa ittiin jireenya bara baraatti gallu kan argannu daandii nuuf qopheesseera. Sababii cubbuun biyya lafaatti galee fi yakki raawwatamee fi kakuu moofaa keessaa kaasee Waaqayyoo karaa ittiin namni deebi'ee jireenya bara baraatti yookaan immoo fayyina argatuuf mana qulqullummaa keessatti seera mana qulqullummaa kaa'ame keessatti Waaqayyoo namaaf karaa daandii fayyinaa qopheessaa ture. Akkuma hundumti keenya beeknu lubooti mana qulqullummaa keessaa guyyaa guyyaatti tajaajilan jiru. Waggaatti immoo kan galanii tajaajilan immoo jiru. Sun hundumtinu daandii fayyinaaf namni karaa Waaqayyoo irraa waan badee fi gara fayyinaatti kan namni deebi'u Waaqayyoo karaa qopheessee jechuudha mana qulqullummaa lafaa keessatti yookaan immoo seera kakuu moofaa keessatti. Kanaaf egaa har'a ayyaana inni jennu kun gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ibsuu barbaada. Ayyaana jechuun isuma jechaadha. Sababiin isaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos sababii cubbuun hojjetameef namni karaa Waaqayyoo mana Waaqayyoo keessaa badee fi mana qulqullummaa keessatti seera mana qulqullummaa keessatti Waaqayyoo karaa qopheessee karaa lubootaa tajaajilaa namootaaf kennaa akka ture argina. Gara kakuu haaraatti yommuu dhufnu immoo tokkicha ilma isaa dabarsee kennuu isaa argina. Kanaaf ayyaana jechuun gooftaa Yesuus Kiristoos tola nuuf kenname jechuudha karaa gara biraa. Abboommii yookaan seerri Waaqayyoo immoo amala Waaqayyootiidha. Waaqayyoo Waaqa bara baraa waan ta'eef seerri Waaqayyoo abboommiin Waaqayyoo bara baraan jiraata. Seera Waaqayyoo diigame jechuun Waaqayyoo iddoo isaan jiru jechuudha. Seera Waaqayyoo mormine jechuun Waaqayyoo mormine jechuudha. Kanaaf adda baasuu hin dandeenyu. Kana jechuun maal jechuudha? Ayyaanaan fayyine jennee Kiristoosiin jireenya arganne jechuun Kiristoosii fayyuun keenya ittiin paaspoortii ittiin seera cabsinu nuuf kenne utuu hin ta'in isa ittiin keessa dhokannee abboommii Waaqayyoo bakkaan geenyu arganne ayyaana Waaqayyoo keessa taane jechuudha. Sababiin isaa namni foonii seera Waaqayyoo eegee bakkaan ga'uu waan hin dandeenyeef. Kanaaf egaa har'aa wanti kun wal qabatanii deemuudhaan kan wal faallisan akka hin taane argina. Namni jireenya bara baraa argachuudhaaf fayyina bara baraa argachuudhaaf har'ayyuu gama kamiin karaa kam deemne iyyuu akkuma sagaleen Waaqayyoo jedhu akkuma abboommii abbaa koo eegee isinis immoo maal godhaa seera koo eegaa sagaleen Waaqayyoo. Yoo na jaallattan abboommii koo eegaa Kiristoosiin hin jaallanne yoo taane Kiristoosiin fayyuu keenya mirkaneeffaneera sirriitti hubanneerra yoo taane ayyaana nuuf kenname keessa taane ayyaana Waaqayyoo keessa taaneetu seera Waaqayyoo eeguudhaaf dandeettii arganirraan kan baate diiguudhaa fi xalaan nuuf kenname hin jiru jechuudha seera Waaqayyoo diiguudhaaf. Kanaaf isa kana beeknee akka dubbiif dhugaa Waaqayyootti yaada Waaqayyootti jaala Waaqayyootti deddeebi'uun jireenyaan dhuguu akka danda'u barree dubbii Waaqayyoo nuuf kenne kanaa akeekkannaadhaan eeggannaadhaan ogummaa guddaadhaan akkuma sagalee Waaqayyoo Iyyaasuudhaan irraan jallatiin hin mittiqin yoo kana hundumaa goote waanti goote hundumtuu wal siif qixxaata akkuma jedhee kan nu milkaa'ina bira ga'uu dandeenyu kan nu waan yaadne harkaan qabachuu dandeenyu sararaa milkaa'insaaf nuuf kenname keessa yoo deemne ta'uusaa hubannee isatti jabaachuun akka dura jirullee barumsi keenya nu yaadachiisa jechuu barbaadeen. Tole fayyaa ta'a Paaster Waaqayyo sinaa eebbisu. Egaan dhaggeeffattoota keenya Paaster Geetaachoo Biraasaa Bulisa keenya obbo Fuqaaduu Dinqiisaa akkasuma Paaster Efreem Hambisaa anis isin wajjin kan ture barsiisaa Maanu'eel Gannatii Waaqayyoo sagantaa itti aanutti nagaatiin deebisee akka inni walitti nu fiduuf Waaqayyoon kadhachaa galatoomaa Waaqayyo sinaa eebbisu kadhannaa goonee raawwanna. Olol jettee teessoo ulfina qaburra bara baraan isa jiraattu mootii qulqullootaa ati beekaa beektotaati ogeessa ogeessotaati barsiisaa dhugaadha kan akka keetiin jiru dubbii cimaaf ulfaataa mana samii nama geessu qajeelfama samii nutti dubbatteetta maqaa gooftaa Yesuusiin galatoomi. Ammoo gaggeessaa jireenya keenyaa ta'ii dhaggeeffattoota keenyallee waan dhaga'an kanaan jireenyi isaanii tarkaanfii tokko gara keetti akka siqu si wajjin akka jiraatanii fi eebba keetiin ati yaadadhu. Bobaa kee jalatti dubbii kee dhaga'uudhaan siif abboomamuudhaan barri keenya akka xumuramu immoo ati nu gargaari. Ayyaana kee keessa nu jiraachisi maqaa gooftaa Yesuusiin. Ameen.
sana oolchite ammalan deebisa utu jireenya koo anu yaa'umaa koo maqaa killeellisa naaftaate taamatii madda boqonnaa koo gaaddisaara galfii galataa siin jetti lubbuun koo yaa gooftaa baaraan eebbifamii kan akka kee gooftaa eessattuu na argadhu siinoo argee miti homtuu siin madaalu kana waaqeffamii jaajamii siin jedha yaa isaa qulqulluu atoo anaaf abbaa gaariidha kabadhee dhufeera anis galata koo siif ta'a ulfinni leenca'ii ulaa koo. Waardiyyaa taateetu lubbuu koo na eegda jabaadhu naan jettee yeroo rakkinaa koo harka koo na qabda waanan jedhu hin qabaanumaa koo galanni kan keeti aanoo siin darbeera malkaa yaaddoof du'aa. Kana waaqeffamii jaajamii siin jedha yaa isaa qulqulluu atoo anaaf abbaa gaariidha kabadhee dhufeera anis galata koo siif ta'a ulfinni leenca'ii ulaa koo. Raawwatee jituutti siitu na gargaara dhukkubaa hedduusaas siin baraarameera ansilaa badeera nama hundaaf ta'ee bulchiinsi kee gooftaa toon mormamtu baarumaan jiraadhu waaqa abboota keenyaa. Siif mala waaqeffamu dhugaanii fuula kee duraatti cubbamoonni taasaa waliin jaalanii hundumaaf kan nuti fannootu ragaadha jaalalaa keef ansinaan faarfadha akka dhaalataa baana guddiste. Siif mala galaanni siif mala waaqeffamu dhugaanii.
walin caalanii hundumaaf kan duuti fannoo suura gaadaa jaalalaatiif ansinaan faarfadhaa akka dhaala dhaabaas na guddiste siif malaa galaanni siif malaa waaqeffamu dhugaanii fuula kee duraatti cubbamoonni taasaa walin caalanii hundumaaf kan duuti fannoo